deefi buzee maraachati wada ruutiyee beet mana ruutii deemaniiru mana ruutii kan deeman immoo Abrahaam badeeraa jedhanii Abrahaam erga badee immoo kan deemu Hermeellaa mana ruutiiti eessumayyuu hin deemu miila kootinan dhufe haadha manaa koonaa wayyaa mucaa koonaa wayya isin barbaadu isinitu na dhukkubsaa jira ani immoo isin bira taa'ee fayyuu hin danda'u kanaafiyyuu iddoo fayyummaa kootii wayin demo iddoon nageenya kootti argadhu filadheeraa isin nan barbaachistanii jireenya koo keessaa bahaa isinitu jireenya koo jeeqaa jira ani haadha manaa fi daa'ima koo faana gammachuudhaan jiraachaa jira bakka duraan dogoggoreera amma immoo ofitti deebi'ee maaloo na dhiisaa ajechaa jira Abrahaam na Hermeellaan tun immoo umarratti ufteetti yaa diraaman kifilii qaxxaay immoo hin qaba borumoo hin ufa jechuudha diggaamee isumaan ufuka Hermeellaa uftee wayni abrish jette dag wajjiniin ufan okko waliin baan miti waliin baan buzee fi deef Hermeellaa jedhanii viidiyoo gaafa guyyaa galakkisaa waliin deef baaniyyuu isaan booddee isheen dakateessee barriida wayin jaajjitee booddee immoo akka kinoo kobaashi ufteesan akka kinoo dure omaa nageenyee tasa ufteesanitti wayni abrish jechaa mana seentee jechuudha abjuun tun akkam jirtu nagaa keessanii nagaan waaqayyo bakka jirtanitti isiniif haa baa'atu dachaadhaan warri mana kanaaf aaraa taatan subscribe share gochaatii maatii akka taatan isin gaafadhaa maaloo subscribe godhaa like godhaa viidiyoo indee እና Hermeellaan ka barriida teessee ageeffachaa turteet umaffaa irratti immoo akka nama uumaan beekne akka uumaan nageenye sanitti uftee hawwiin abrishii jechaati viidiyoon hubatee boru immoo ka diraamaa boru laaluudhaaf qobbaatii eeggadha.